Ah, gubannaan akkuma itti fufametti jira. Caaltuunis akkuma hidhamtetti jirti. Gubannaan shamarra keenyas akkuma itti fufetti jira. Rabbi obsa isiniif haa kennu. Maal goona? Dhugaa rabbi koomentiin har'aa keessaafuu baay'ee gadditanii jirtan ijoolleen shamarranii. Maali maatiin qabduu maalidha waansaa akkamidha Muktaar maaf akkas goota waa baay'ee barreeffamuu jira. Muktaar yeroo yaada isinii deebisuun qabu natu yaada isinii deddeebisa jechuudha. Akkuma beektan anatu yaada deddeebisa yeroo baay'ee. Muktaar yuutuubiin isaa guddaa waan ta'eef yeroo koomentii dubbise isinii deebisuun qabu. Mee akkam jirtu mee isin nagaa keessanii fayyaa keessanii warri wayinee carraa shamarranii akkas ta'ee sana ta'ee wayinee kana ta'ee warri jettanis immoo isin nagaa keessanii fayyaa keessanii jirtan isin jechuu barbaada. Akkuma viidiyoo agartan caaltuun dagadhiisii gara mucaa koo deema mucaa koo yaadee gaafa qabamte caaltuun osoo gara magaalaatti deemtu kan isheen qabamte dhugaa dubbachuu fi mucaa ishee abbaa isheen bira keessa deemte hin beeknu. Ta'us immoo kan ishee qabee jiru abbaa manaa isheeti waan ta'eef agarratti isin hin cinqiini maatiin qabduu warri jettanis maatiin ishee dura mallatteessanii abbaa manaaf kenna waan ta'eef maatiin dantaa waan akkasii keessa waan maatii ilaallatu hin qabu kan abbaatu wal abboommatee karaarra wal buusaa jechuudha maaliif haadha manaan kee tokko gaafa osoo ati lubbuun irra jirtu osoo inni kaan kee irra jiru gaafa deemtee dhiira biraa faana abaaboo laachaa fi ammattee ansi malee jiraachuu hin danda'u ati diyaaspooraa kooti ati lubbuu kooti ati onnee kooti ati tiruu kooti ati kalee kooti ati koo Muktaar naaf caalta gaafa haati manaa kee jettu osoo isiniitti akkami dursa yaada osoo iyyiin dura dursa yaada warri immoo carraa shamarranii jettanii shamarran yeroo baay'ee harki caalaan ofii akka dhiirri nu miidhu goonaa jechuudha harki caalaan. Harki gariin garuu dhiirumatu lafaa ka'ee mi'a harki caalu garuu ofii keenya rakkoo ofirraan geenyaa jechuudha. Rabbi obsa nuuf haa kennu hunduma keenya iyyuu anillee isuma wajjin isinuma wajjin shamarraa rabbi obsa nuuf haa kennu hunda keenya immoo yaada isin gadda barreeffattaniif isiniif deebisuu jira. Caaltuun agarraallee hidhaarra jirti jedhee yaaduuni. Gaaga har'aa osoo hin taane viidiyoo guyyaa sana waraabame naaf fakkaate ilmi namaa kamuu salaatu jira shinti beetii deemu jira hamma kana guyyaa naannoo torbe tokko fixu jira waan ta'eef hagayyoona bakka sana jirtu caaltuun warri maraattanillee garuu viidiyoon sun kanuma guyyaa sana waraabame bakkuma sanatti jechuudha. Senegalee yoona caaltuun maarra akka jirtu waan beeknu tokkollee hin qabnu maaliif viidiyoo haaraa wanti hojjetamee jiru jechuudha sababiin isaa kanummaa guyyaa gaafa sanaati Muktaar koo haadha manaa isaa hamma kana guutuu achitti hidhee kaahee jettanii yaaddu yoo ta'e kun dogoggora keessanii maaliif maaliin ilma islaamaati waan ta'eef inni salaatu akka isheen salaattuun barbaadu moo shinti beetiin deemtu intalli kun moo achi geesse deebisee hidha no waan akkasiin jiru haga har'aa irra hin jirtu maaliif isinii kaasuu barbaade beektani warra xiqqoo sammuun keessan xiqqoo namoonni baay'een hin boossu waan ta'eef jechuudha immoo ani yaada kana dhugaa dubbachuu fi Muktaariin hin deeggara sababiin isaa gara mana isheetti deebitee abbaa manaa isheetti soo deebitee kabajaa qabdi caaltuun. Maaliif beektani gurbaa har'a firoo fudhattanii faarstan suni waan immoo abbaa manaa ta'uuf hin qabu guyyaa tokko caaltuunis immoo gurbaa sana hin jaalattu. Dhugaa rabbii isinii jedha yaadattu yoo ta'e guyyaa tokko caaltuun gurbaa sana piraankii gootee jirti anis hin barbaadu qarshii qofaa barbaada malee jettee boonee wajjin piraankii goonee turani caaltuun dhugaa dubbachuu fi osoo waan barbaadan barreessitanii Muktaariin laadda isheen baastan Muktaariin hin jaalatti garuu wanti Muktaariif caaltuu walitti aarse maali beektani caaltuun osoo ani mana jiru akkamittiin deemee dubartii biraan irratti fuudha kan jedhamu aartee mana ofiillee diigdee dhiira biraa waliin deemuu eegalte kana qofa malee caaltuun akka Muktaariin jaalattu yeroo hidhamtellee mee ilaala dhuguma caaltuun amma ija jabaattee Muktaarii arrabsuu ishee agartanii jirtani hidhamteeyyuu Muktaarii hin arrabsiisuu jechuudha maaliif hin jaalatti baay'ee takka wal jaalatan dhugaa rabbi isin jedha baay'ee takka wal jaalatanii immoo rabbi siif firoo walitti haa deebisu rabbi siif firoo akkas haa godhu ka jettanis baay'ee keessantu jira gurbaan firoon suni osoo caaltuun miiliyoona meeqa laatteef hin fuudhu garuu yeroof waliin jiraachuu danda'a yoo lubbuu isa abuu barbaade malee namni kamuu hin yaadaa beeki atarra haadha manaa namaa tokko fuudhuu jechuun inumaayyuu biyya sana keessa jiraatta haadha manaa namaa fuute maa akkas taanaan Muktaar dayyuusuma wayii dhiirumayyuu jennu kana dhugaa rabbii kanaafuu nama takka haadha manaa isaa qaxaqatee karaarra buufachuu jiru ayi carraa shamarranii hin jedhamu carraa shamarranii hin jedhamu kun tanii galee maaliif
caaltuun osooma guyyaa gaafa muktaaritti aartee dhiira waliin deemuu itti anaaf irra gaari yookaan mana maatii ofii jiraachuu yookaan mana kireeffattee nikaa ofirraa buusuu isinii galee nikaa ofirraa buuste abbaa feetii faayuu deemte homaa rakkoon qabu. Amma fakkiin roozaa haa fudhannu. Roozaan maal jette? Osoo viidiyoo Sa'iidoo fa'aa waliin hin waraabin nikaan namaa narra hin jiru. Jaarsa kiyya waliin nikaa kiyya walirraa buusnee jirra. Waraqaa kiyya isinitti agarsiisatti roozaan osoo aandi jettee dhiira waliin viidiyoo hin waraabin yaadattu yoo ta'e. Manuma ishee kiyya teessee akkana itti roozaan. Garuu roozaa argi waan kana isinitti himtee booda Adaamaa deemtee Sa'iidoo fa'aa waliin viidiyoo adda addaa hojjechuu eegalte. Yaadattuu ta'e dursa isinii himte akka nikaa ofirraa hin qabaanne. Maaliifi booda soo nikaa qabduu dhiira bira deemtee akkas taatee viidiyoo waliin waraabde jetta waan ta'eef har'a garuu roozaan osoo waan feete taate dhiirri takka roozaa gaafachuu hin danda'u. Nikaa namaa hin qabdu waan ta'eef abbaan fee ishee fuudhuu danda'a. Akka fedhe ta'uu dandeessi qaama isheef rabbitu wal beeka. Garuu karaa ilma namaa namni ishee eegu hin jiru. Nikaa ofirraa hin qabdu. Nikaa namaa qabattee waan sodatta akka hin qabdu garuu caaltuun nikaa Muktaar baattee gurbaa firoo sana ammachuun habaaboo laachuufiin mana ofiitti waamtee waliin buna dhuguun safuu guddaa. Nikaallee ofirraa qabdi akka aadaa Oromootti illee safuu. Maaliif beektani? Baay'een keessa Muktaar naquu barbaadani. Maaliif carraa shamarranii ayi maaliyyee ayi saniyyee ayi qebexxiroo ayi saniyyee jettani akkummaa Muktaar waa tumaa jiru. Akkummaa Muktaar waan lubbuun tala kanaa baasuu ga'e akkatti koomentuu barreessuu jirtan hin dogoggorina. Hamma akkas jettan koomentii qaxaqqataa barreessa isuma siif wayyaa. Muktaaruma siif wayya caaltu itti deebi'i. Haati manaaf abbaa manaa yoo wal dadhaban illee nikaa walirraa buusanii yoo deeman homaa takka rakkoon qabu bar. Ani kooma maadirqama Muktaar waliin jiraachuu diddee jechaan jiru bar. Garuu osoo nikaa Muktaar ofirraa qabdu gurbaa firoo wanta ofirratti mugaa deemu sana fiddee mana ofii keessatti buna affeeruun nyaata affeeruun hin ta'u. Haga maal osoo iyyitan hin ta'u kun aadaa keenya keessa yoo hin jiru hin kijibina. Namni dubartiin takka nikaa ofirraa qabaattee dhiira manatti fiduun eessatti agartanii qoy? Akka aadaa biyya keessanitti hin jiraa? Haati keessa nikaa osoo ofirraa qabdu abbaa keessa walii wal loltee dhiira bira fidattee beekti manatti. Maa akkas akka nama waan beeknetti hin barreessinaa koomentii. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Muktaar caaltuu qabee hidhuudhaatti hin toshe. An duruma isitti. Qabee yoo qaxaqqate yoo waan barbaade godhe haadha manaa isaa waan takka nu ilaallatu. Immoo an guyyaa gaaf dura maal jedhe Muktaar maaf jecha badaa dubbata ergi ishee hidhee booda waan baalagee maaf dubbata waan afaan saraa safuu ta'e maaf dubbata isiniin jedhe malee Muktaar caaltuu hidhuutti warri gadditan isinillee warra ofii nikaa baatee kabiraatti heerumaa jiru. Kana beekuu qabdan dhugaa rabbi isiniin jedha. Kanaafuu hin gaddina carraa shamarranii wanta carraa shamarranii jedhamu jira wanta hin jedhamu jira. Isinii galee carraa shamarranii hin jedhamu kuni baalagummaadha. Caaltuun ofii ishee deemuun kuni safuu guddaa. Kanaafuu rabbi walitti isaan haa jaalatu dhugaa rabbi ani gammachuu qaba. Muktaar qabee ammatee haadha manaa isaa akkasitti hidhachuu isaatti ani baay'ee takka gammada. Dhugaa rabbi aladhee viidiyoon akka kanaatti na gammachiisee beeku hima hin jirre waan feetan jechuu dandeessani. Aliif abbaa manaa isheeti. Abbaa manaa ishee ganamaa ka biyya Yemeniiti bahaara qaxxaamura isheef jecha dhufee ishee bute. Kanaafuu abbaa manaa isheeti waan ta'eef isinii maaltu cinqame? Ka hidhate abbaa manaa kan nikaa irraa qabu. Gaafa firoon faana fiiguyyuu nikaa ofirraa qabda caaltu jettanii maaf hin arrabsina? Akka salphinni kun irra ga'uun beektanii gaafas. Hangaafuma dura maasiniin jedhe lakkisaa dhiisaa caaltuun salphatti. Lakkisaa dhiisaa gurbaan kun yookaan firoo sana ajjeesa yookaan caaltuu ajjeesa. Lakkisaa dhiisaa nana diddan hundi keessan gobos itti hundi keessan. Har'a garuu maal gootanii fira caaltu? Homaa takkaan gargaaruu hin dandeessani. Muktaarii fi rabbi qofa ishee gargaararra. Kanaaf an gammachuu qaba dhugaa rabbi. Osoo isheen nikaa ofirraa hin qabdu ta'ellee osoo hiriira bira waliin deemte nan aarsu ture. Har'a garuu abbaa manaa ofii osoo qabanii osoo abbaan manaa mana jiru abbaan manaa koo dubartii biraa waliin deeman immoo nikaasaa fudhee hiriira bira waliin deeman hin ta'u. Bakka maal gootu dubartii rabbumatu gadi jedhii jiraadhu duun jedhee nu uume bar.
abbaa manaa keessatti gadi jedhii jiraadhu ergi jira rabbi jedhee nu dhuume gadi jechuu qabna. Kanaafuu hin aarina warri aartan baay'een keessan aaruu jirtanii.